Ajaa'ibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa gootaa na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa gootaa argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadhaa anoo du'an siin oole naama namni irraa goree karaarraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadhaa anoo du'an siin oole naama namni irraa goree karaarraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa gootaa na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naama kabajaa gootaa argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira. Haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Karaa hundumaa gatame innaan sin dhagaas iddoon kufe eenyu kottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatu si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koo naa dhoksite ifan arge karaa kee nama naa firoomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Karaa hundumaa gatame innaan sin nakaas iddoon kufe eenyu kottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuun si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koo naa dhoksite ifan arge karaa kee nama naa firoomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Namni gaafaalli ammaatte akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan na ga'u utuu ati hin jiraanne aniyyuu adda nan ga'u namni nabdadde na dhiisee gaafa narraa achi ilaale guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare. Namni gaafaalli ammaatte akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan na ga'u utuu ati hin jiraanne aniyyuu adda nan ga'u. Namni nabdadde na dhiisee gaafa narraa chilaalee guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaalee naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare. Na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naa ama kabajaa gootaa. Na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naa ama kabajaa gootaa. Argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naa ama kabajaa gootaa. Argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadhaa anoo du'an siin oole. Nama namni irraa goree karaarraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadhaa anoo du'an siin oole. Nama namni irraa goree karaarraa jal'ifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naa ama kabajaa gootaa. Na dhibaa milaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne naa ama kabajaa gootaa. Argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan bannee jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirraa. Karaa hundumaa gatamee naan sin dhagaas iddoon kufee eenyu kottan si fakkeessa firroo si booddee dhufee kunuu gatii kee baasaare ammatu si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koo naa dhoksite ifan arge kaa karaa kee nama naa firoomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite. Karaa hundumaa gatamee naan sin nakaas iddoon kufee eenyu kottan si fakkeessa firroo si booddee dhufee kunuu gatii kee baasaare ammatuun si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koo naa dhoksite ifan arge kaa karaa kee nama naa firoomsite. Har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite.